يقول راجي عفو رب سامع محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموه مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. ورقق الراء إذا ما كسرت، كذلك بعد الكسر حيث سكنت، إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرة ليست أصلا. والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريرا إذا تشدد. والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريرا إذا تشدد. يقول راجي عفو رب سامع محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموه مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. ورقق الراء إذا ما كسرت، كذلك بعد الكسر حيث سكنت، إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرة ليست أصلا. والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريرا إذا تشدد. والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريرا إذا تشدد. Hayyee, akkana gartee jeeqarayee. فصل jechuun gartee adda baasuudha. في أحكام jechuun gartee heera. الراء jechuun gartee raa kana gartee adda baasuu keessatti qaraana jeeqaaboo. فصل adda baaftuudha. في أحكام jechuun gartee heera. الراء jechuun gartee raadha. Kana keessa gartee adda baasuudha qaraana jeeqaaboo. Waa'ee raa kana gartee raan akkam ta'uu qaba? Qallatuu fi furdatu karaa lachuutitti gahuu kana qaraana jeeqaa. سؤال jechuun gartee gaaffiidha. كم حالة jechuun gartee akkaataa meeqatu jira? للراء jechuun gartee raa kanaaf akkaataa meeqatu jira jeeqaawa. جواب deebisaadha. لها jechuun gartee raa kanaaf ثلاث حالات jechuun gartee akkaataa sadiitu gartee raa kanaa jira jeeboo. Akkaataatti qaraamu gartee raan kun gartee akkaataa sadiitti qaraama. تفخيم furdisu، والترقيق qallisu، وجواز jechuun gartee gahuudha الوجهين karaa gartee lachuttuu gartee gahuttis ni qaraama jechuudha. سؤال jechuun gartee gaaffiidha. Hayyee, ما هي jechuun gartee maali isiin الراء raa'in المفخمة jechuun gartee ta furdifamtuu taate sun tami? Raa'in furdifamtuu taate sun tamii jeeqama. جواب deebisaadha. هي jechuun gartee raa'in furdifamtuu taate suni الراء garteera التي isin sunu تكون jechuun gartee ta taate jeeboo مفتوحة jechuun gartee ta fatxa qabdu, ta fatxa gartee qabdu jeeboo, أو مضمومة takkaahuu gartee dammaa qabdu, takkaahuu rufcaa qabdu jechuudha. كما في قوله تعالى akkuma gartee jecha Rabbi ol ta'e keessatti jirutti jechuudha gaaboo. ربنا آتنا ربنا ni furdate jechuudha. ربنا jette jechuudha. سورة الكهف آية gartee 10 irra laalta. وهذا الذي رزقنا من قبل، هذا الذي رزقنا من قبل. رزقنا رزقنا رون furdate jechuudha. رفعان ni furdifte jechuudha. رزقنا. Hayyee, سورة البقرة آية gartee 25 irra laalta jeegaboo. Wakadha ammallee akkasuma ammallee ni furdifamti. Izaa sukkinat jechuun garte hoggaaniif sukunaa qabaatte jechuudha isiin. Raan sukunaa qabaatte. Wakaana jechuun hoggaaniif ta'e maa qablahaa wanni gartee raasen dura jiru wanni raa gartee sukunaa qabdu dura jiru madmuuman hoggaa gartee dammaa qabaate rufcaa jennu san gartee hoggaaniif qabaate ni furdifamti jechuudha. Hayyee aw maftuuxan takkaa'u gartee fatxa takkaahuu nasba yoo qabaatte ni furdifamti jebo. Tufakhamu ni furdifamti hayyee tufakhamu ni furdifamti jebo. Ifiin isii raan gartee sukunaa qabaatte wanni isii dura jiru harfiin isii dura barreeffamte yoo gartee fatxaa fi hayyee rufcaa qabaatte ni furdifamti jechuudha. Hayyee akkaataa lama arganne jechuu akkaataa raan itti furdifamtu irraa jechuudha. Hayyee wayidaa kaanat ammallee hoggaaniif taate saakinatan jechuun garte yee hoggaa gartee fi sukunaa qabaatte raan suni wakaana alxarfu ammallee gartee hoggaaniif tahe وكان الحرف حرفين وقاته الذي يرفسن قبلها خغرتي را سكونا سندر دفه وقانفته مكسورا جتون غرتي خنغرتي كسرا قبو هقانفته خفضا جنو سنجتنا هقا غرتي خقبوته هاي وكسرته اما غرتي حرفين غرتي را سكونا قبو سندر دفته كسران isaa sunuu je wakasratuhu gartee kasraan isni qabu sunu caaridatan ta gartee guyyaa keessaa dhuftuu taate hoggaaniif taate jechuudha gaaboraanni furdifamti jebo. Misaalu zaalika ta guyyaa keessaa dhuftuu taate sun kajenne sun kunoo kana jechuudha. Irjicuu ilaa abiikum suuratul Yuunus suuratul gartee Yuusuf ayata gartee 81 irra laalta jee gaaboo irjicuu iru irjicuu iru hayyee hamzaan kun gartee jechuun gartee fatxaas hin qabu khifdaas hin qabu rufcallee hin qabu jechuudha gartee laal hamzaan akkanatti taa'u gartee aliifin kun huncu kanaafu hayyee kasraa isaa gartee kasraa aaridaa takka qabata guyyaa keessaa dhuftuu taate jechuudha gaabo iidha ii goote qaraate jechuudha irjicuu iru irjicuu goote akkasi furdifte jechuudha. Akkaataa gartee sadii arganne akkaataa inni itti furdifamu irraa jechuudha gaabo. Wakadha ammallee ni furdifama. Ayyee wakadha akkasuma tufakhamu jechuun gartee ni furdifamte idaa kaanat jechuun gartee hoggaaniif taate jechuudha. Saakinatan jechuun gartee gartee raan sun gartee hoggaa sukunaa qabaatte wakaanat hoggaaniif taate. Kasratul harfi jechuun gartee kasraan gartee harfi alladhii harfiin sunu qablaha karaa gartee sukunaa qabu dura dhufte asliyatan hoggaaniif gartee aslii taate hayyee harfiin gartee raa sukuunaa sen dura dhufte hoggaanii fi kasraa gartee aslii sen qabaattetuma kasraa zaahiratti agartu sen qabaatte wakaana jechuun hoggaaniif tahe bacdahaa jechuun gartee hayyee raa sukuunaa seniin booda hoggaaniif tahe harfuun jechuun harfiin takka hoggaaniif tahe takka qubeen takka hayyee min xuruufi listiclaa'i harfiilee gartee ol fuudhamtu irraa gartee hoggaaniif tahe hayyee ni furdifama jechuudha raan jechuudha. Hayyee laal wanni isa dura jirtu raani fi sukuna qaba hayyee raani fi sukuna qaba wanni isa dura jirtu gartee harfiin isa dura jirtu hayyee kasruma gartee kasruma aslii sen qabdi ta'ati laaltu agartu sen jechuudha. Harfiin gartee raa sukunaa booda dhufte ta gartee huruuf isticlaa jechuun harfiilee ol fuudhamtu sen keessaa hoggaaniif taate takka harfummaan takka isii boodan dhufnaan raa sukunaa sen boodan dhufnaan ni furdifamti. Harfiileen ol fuudhamtu sun tami jennaani hayyee khussa daqxin qiyud jedhamti. Khussa khoadha fi saad daqxin daadi fi dhiini fi daa qiyud qaadha fi dhaa harfiilee torban tana jechuudha gaaboo harfiileen torba tana keessaa gartee hoggaanii fi harfummaan takka gartee raa sukuunaa saniin booda dhufte ni furdifama jechuudha raan kun jechuudha. Akkaataa inni itti furdifamu keessaa akkaataa afuraffaa arganne jechuudha. Naxawu fakkeenyaaf hayyee qirxoos qirxoosin jettala qirxoosin qirxoosin hayyee mirsoode Mirsoode, firsoode, hayyee, firsoode, firqootin jettee jechuudha. Wamaa ashbaha dhaalika jechuun gartee waan kana fakkaatu jee. Akkaataan gartee inni itti furdifamu taraa takka gartee irra isinii deebina, wanni kun nama dhibaa jeegamoo. Tokkoffaa, raan sun gartee yoo ifii fatxaa qabaate, takkahu gartee damma yookaan rufcaa yoo qabaate, ni furdifama. Rabbanaa, ruziqnaa jette. Hayyee, kalammaffaadha. Ammoo gartee jechuun gartee hoggaaniif gartee raan sun gartee sukunaa qabaate, wanni isa dura gartee hoggaa fatxaa qabaatte yookaan dummaa qabaatte, ni furdata jenne boo. Hayyee, hayyee, ni furdata jechuudha. Raan sun gartee hoggaaniif gartee fi sukunaa qabaate, wanni isa dura gartee fatxaa yookaan dammaa yoo qabaattes, ni furdata jenne jeboo. Hayyee, ammallee gartee yooni fi gartee jechuun gartee raan sukunaa qabaate, harfiin gartee isa dura dhufte gartee, hayyee, khifda takkaa'u gartee khifdaa kayyannu suni kasraa jechuudha. Kasraa yoonif gartee asliyyi osoo hin tahin kasraa gartee, hayyee, guyyaa keessa gartee dhuftuu taate, hoggaaniif taate, ni furdifama jenne raan kun. Iru, iru, irji'uu akkasitti. Hayyee, ammallee gartee hoggaaniif gartee raan kun gartee ifii sukunaa qabaatetuma gartee harfiin isa dura jirtu, hayyee, kisruma gartee aslii sen qabaattetuma harfiin gartee raa sukuunaa san booda dhuftu immoo, hoggaaniif gartee harf huruuful isticlaa'i yooniif taate, ni furdifama jechuudha raan kun jechuudha, akkuma amma gartee asitti argaa jirtan jechuudha. Qirxoosin, qirxoosin. Hayyee, raan kun sukna qaba, qaaf kasra qaba. Haya, amma silaa osoo gartee, hayyee, huruuful isticlaa'iin tun gartee osoo ni boodarraan dhufuu maattee, ni qallata. Fakkeenya, fir'auna hogguu jettu, fir'auna ni qallata jechuudha, fir jettee. Hayyee, harfiileen gartee furdifamtuun sun harfiilee torba khussa jedhamti. Khaadha fi saad, ضغط ضاد في غين في ضاء، إض qaadha fi dhaa. Harfiilee kana keessa harfummaan takka gartee raa sukuunaa saniin booda dhufnaan ni furdifama. Qirxoosin, mirsoodin, firsoodin, firqootin, wamaa ashbaa dhaalika, waan kana fakkaatu jebo. Waan kana gartee qaceellotti hubatuutu namarraa barbaachisa, kanaaf hin gabaabsee jeegaabo. Haya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kanuma gartee jabeeffadha. Akkaataa garteeraan itti qallifamuu fi akkaataa karaa lachuttuu gahuu taraatti aantuu itti aansinaa jechuudha. Gaaboo dubbii tanaan nama dhibaaf gabaabsine.